Can you quiet? Okay? Shani Kudra, I'm so good. Asojira. Hey, Somali, I'm so good. So Amazon, when did you to Mal say that? Kobas ani lolum barbadan. Loli kise balate adunya ni volvo. Aya. Na bado namno wana. Mutgareda. La kuma lolli kum ballatuni nama heddu hirmaachi sagarte. Lolli kise namni heddu hirmaachi se dhugaan jiru ifa baadiyama. Iran khobatti inveni godhamtu jecha. Gara fulduraatille akkanumatti biyyata kalafarraa kaanii dhawuun tuni biyya waan humna qabduu fi waan irratti teknooloojiidhaan olaantummaa qabdu jecha. Seera international law jaan kana cabsanii yeroo wanni kanaa kun itti deddeebi'u biyyi takka tokko irratti ilaaluun kun akka ittiin deebinee barbaadde jechuudha. Yoo nuti miidhamne Dubaayis ni miidhamti. Because biyyoonni Arabaa kun irra guddaa isaanii security isaanii Ameerikaa wajjin hariira galanii jiran waan security dhaatiif amma even Saudi Arabiyaan Qatar. Gista kawai si gaafadha. Kaayiroon nuti qomti. Kaayiroo laal waan tokko jira laal uummanni ammaan tana Iraan dha'uu barbaadu kuni. Fadii guddaa tokko qaban. Fadiin kun maali? Biyya Egypt irraa hanga Siiriyaatti lafa tana rabbitu dur Quraana ke Baabila keessatti nuu kannee jaan. Aya bo. Egypt irraa kaasee hanga Siiriyaadha. Lafti tun gaa Saudi Arabiyaa dabalatee biyya guddoo. Okay, give her her moment. Okay, share, go share. Share, don't worry. So ammaan tana wanna san dhugomsuu barbaadan. So kana wanni jira laale suudiin saafuuf hin deemtu dhageeffadhu siif nama tartiiba qabdi akka walirra mataa jabaatanii wal dura dha'uu barbaadan. Eruga. Dhagee abbaa mudaa galgala kana akka godhan dhageesse. Tiimti dabre kaasa waan humna wal keessa bara warra kurdish karaa daangaa Iraaq saniin itti kaasaniiti warra kurdish ambaasii gubana achiin seeyaa. No, Mosaadii fi warri siyaa'een kan leenjise warra kurdish warra duraan lafa barbaaduu ture san. Ummata faffacee jiru tokko jiru ummata kurdii janiina. Warra kurdishan cinaanis. Sunniidha. Kaanis Turkii keessa, kaanis Siiriyaa keessa, kaanis Iraaq, kaanis Iraan keessa faca'anii jiranii warra. Ummata Oromoo tokko jira. Ummata sana amma leenjisaniiti garee isaanii. Daansiin isaanii leentaa Oromoo fakkaatti uummanni sana. Ummata keenya qaafran kan loora ta'uu noolaan akkana daandii akka shaggooyyee taphatan kophaadha. Amma ummata sanitti kaasaniiti galgala kana ilaan qaammaatiitti ummata sanii hojii daangaa Iraaq irratti wal dha'uu jiran lolli akka malee achiin hammaatee jira. Gubbaarraan ammoo Israa'elii fi USA'n xayyaaraan tumu jiranii lafoodhaan ammoo sanumaan fidanii warra kurdishanitti oofu jiranii. Sanumaan fidan laalo amma saniin sodaatiidhaati sanii miti godni guddaan lolli. Khasaaruqa kanaatu hamaadha. Amma saaruqni kuni sijil qajaan faajira maanta sijil jechuun dhagaa azaabaa jechuudha. Ni beekaa sijil. Hanga ammaatti sijil san hin darbanne beekadhu bakka takka. Sijil amma dura darbine sijil garuu dheengadda darbanii turan amma darbine bar magaalaa bar city of maali jaaniin city of rocket magaalaa waan misaayila qofa city of misaayila ganaa ka dheengadda beeysan tokkootiitu jira. Eesha kun isa abbaa muzaa. Dubbiin dhaqee fiigaa kutaa. Ijoollee lolli. Andura waan siyaasaan fedha ammaan tana gurma kana gubbaa naasaan hooyyee isaa ijoollee teenya duutti hin jira. Dhagee lolli amma ni jalqabe malee lolli ganaan xumuramne. Tapha arraan tana warri Iraan magaalaa jechuun magaalaa guddoo waa hunda qabdu. Waa hunda bika siree qabdi, bika bulanii jira, magaalaa warraa bitatanii jira, bika gabbaatee jibaabaa shiishaa keerraa fudhattee ol deebitu jira. Magaaluma normaal. Magaalaa tam keessa? Gaara keessa Iraan magaalaa Misaa'ilaa. Aya. Magaalaa Misaa'ila qofa Misaa'ila akka reefuun tana maqaa dhahee jechuudha. Wanni amma hanqa ammaatitti Iraan Misaa'ilatti xiqqashaadha darbachuu jirti. Maaliif Iron Dome dadhabsiisu. Iron Dome jechuun waan Misaa'ila firaa deemsu sana. Kana dadhabsiisuuf jecha ammallee Iraan Misaa'ila jajjabaan fayyadamne. Misaa'ila aburakishaa fayyadamu jirtu. Misaa'ila hanga Iron Dome dadhabsiisaniitiif. Magaalaa gudditti city of nuclear city of wannasa kayyattu sana misaa'ilaa sanii ganaan tuqabne gana gabbaasuudha deeman amma
Inshallah dhiyeenyatti gabbaasaniiti Israa'eel akkana nurra baxraatee tana magaalaa Isaan kullee qophaa'e boonyoof qophaa'e kullee yaada seente. Hay. kulleen aara qabdi. السلام عليكم. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kulleen uummata kana aaratti qabdi. Kulle sabri imaana rabbi siyaa jaarsa sana osoo ni heeruma jettu rabbi sabri imaana siyaa Umar yoga dalam menggelar rubur raja. Umar yoga dalam menggelar rubur raja. Wallahi lazim. ربي سلام قلت واسي Wallahi ada biar kau cuma ada biar kau cuma ada biar kau lama ni wallahi. Garumo. Sudah lama ni wallahi. Garumo. Sagalee jirti gaa mo'amu duradhu. Kullee riyaa jirtaa mee? hundi keessanuu kulleedhaan sabri jajjabeessa kullee jajjabeessuu qabdan. Mea boleh saya tidak wanita jalan. Mee kullee nama takka godha sagalee su deebisu jira. Jangan lupa mama namanya. Isa kono isa cengkin. Obbola gabbuu gaddeebi mee sagaleen teeti bilbila. Mee abbaa mudaa deebisha abbaa mudaa wajjin walitti haasoo Sekarang parti jitu kau tu. Kubira kose. Abbaa mudaa jala yoo jiraate ol fidi mee abbaan mudaa abbaa mudaa wajjin ol deebis waa'ee kanarraa haasoo naatiiti. Dubbiin jajjabduudha. Bakka fadhan sana haadhaani kulleen jirti bakka fedhan maadhaan ifirraa qorannaa. laal bakkuma kulleen jirti. Ilmu tanya wasit timu iskameo. Oh. Asiata tanya boleh bocala tarin dagi fana male. Siasa di jalan anda dagi. Amma kullee ati wanni si yaachisee maali ati? Hay wara dhukaasarra dabraa jiraami kullee tan hay. Akan apa pun. Kullee wayii imbaasii dhiyaate ati. Isaan bar imbaasii fi bikka dippiloomaasonni jiran dha'uu jiranii bar. Bodalo lo kumbar khara bijatti fayida deebu dandane beta. Amma impasi. Lolli yoo biyya keessa faceellee hawaasa hambahaadhaa jeniit bar labsanii ni jira. Soodiin tun hin qabdu lafa jalaa bakka ta'uu godhata. Soodiin tun laala kami lafti sini beda. Gari sida kamu kata kungkap. Kana fakkat kana. Shana cuma kerja karena awal kita dah ciri sida awal kita nama gue. Awal warri wuti daangaa keessan jalatti meeshaa waraanaa ol guuturrachuu jiran. Yoo ka Suudiin deemtee Iraan dhooytu taate isaanis asii lolatti eegaluudhaaf. Duraan wali jiran amata meeqa amata kudha duraan wali jiran ni wali laal bara 2024 irratti walii galtee walii mallatteessanii turan. Anis hin tuqu atis nan tuqin. Bara 2000 meeqa ture bara 2000 wayii ture dura amata muraasa dura jechuudha. Assalamu alaikum. Nan tuqini walii mallatteessanii turan. Amma garuu yoo ka jechuudha yoo ka haloo ba'uudhaaf Suudii yoo ka Iraan dhooytu taate isaanis Suudii dha'uudhaaf qophaa'anii wal eeggachuu jiran. Assalamu alaikum. Takka akka jetutti namticha bulchaa keessanii yoo. Eenyuni? Ay, nama haasoo jiru salaamtaan dhugaa fattahi waleekum. Lakki assalamu alaikum wa alaikum salam jechuun itti fufuun godhan daa'imni. Hulleedhaa biqiludha hay. Bulchaa keessan iddoo dahannoo isaa geessanii jirani. Haya. Iddoo bulchaa keessan iddoo dahannoo isaa geessanii yoo balaan katti dhufte taate akka inni tuqamne achi geessanii isaanis wanna eeggannoo haa. Difeensi isaanii jabeessanii ija kana waliin dhaabanii wal eeggachuu jira. Yoo isin kawanna firaa ittisuudhaaf Iraan firaa ittisuuf yoo tarkaanfii fudhattu taate warri daangaa keessanirra jirus isiirratti tarkaanfii fudhachuudhaaf addunyaan akkanatti takkarra dhaabbattee wal eeggachuu jirte kullee tiyya. Danin siinjoo Suudiin tun meeshaa ni qabdi qoy. Meeshaa difeensi firraa gootuufi. Osoo guyyaa tokko illee hirmee jaarsaa. Suudii baanta moo Huutii baanta? Yaa Saudii. Suudii maan qabne Suudii meeshaa gurguddaa qabdiiti. Suudii laal biyyoota Arabaa kana waan takkaatiitu jira. Biyyoonni Arabaa kuni gaafa dura Ameerikaa wajjin walii galtee walii mallatteessanii jiran. Ameerikaan isiniin eegaa wanni isinirra tuqaa takkallee ni jirte.
Bara sanin simu dade ma dhaggeeffadhu. Sababoota sintuqu namni sintuqu hin jiru anaatu isin eegayyette walii galtee walii mallatteessanii jiran biyyoota Araboota kanaa hunda. Amerikaan ifu meeshaan qabdu. Amma meeshaan qabdu deengada mariif uummata yaamte marre uummata meeshaa oomishu. Warra meeshaa oomishu meeshaa ni qabdi meeshaa dabalata. Amma ta deengada waan meeshaa misaa'ila dhaamsu kana gartee kanaahu irrinaatti dhufe isii misaa'ilu. Ganaadha hin dadhabne kasaanii ni dadhabuuf deema. Fuula duraaf yeroo dheeraa deemuu hin danda'udha. Irrinitti laal. Amma tana hunda keessa siyaasaa kana hunda keessa wallahi laazim safaataan godina wallahi safaataatti jiru. Osoo guyyita dheebuu sabaa kana ol galchi kuullee teenya yaada. Dhugaa keeti wallahi. Qondo dubbii takkaan siin jaa. Siyaasaan amma deemaa jirtu. Ati akka yaadutti dheebuu sabaa kajoo ergatu dheebuu sabaa. Aksaa dha'uu deeman nagaafadhu tana yoo isaan maqdii aksaa dhawanii Iraanidhaan jeeyin nagaafadhu dubbii tana taa ilaali. Lolli keessatti Deenaa Falastiin balleessuudhaaf isaan masgida aksaa darbanii aksaa dakkaa godhanii Iraanidha jechuu ta'an qabadhu ta'an dubbii tana. Kaayyoon isaaniitu bara masgida aksaa jiisuudhaa bara amma cufanii jiran amma. Iraanidha jechuu deeman booda. Nageenya sababsatanii jechuun nageenya sababsatanii itti salaatuun hin danda'amu jedhanii ulaa. Kijiba isaaniiti. Mee qondoo dubbireef santu nu deebi raadaaraa fi ayirondoon meeshaa jajjabduu ni qabdi Saawudiin tun. Suudiin ni qabdee gaafa duraa Ameerikaa wajjin waliigaltee walii mallatteessanii turan isii Duubaayii, Qatarii, Kuweetii kanneen hundinuu jechuudha. Ani ijin guututti wii qabdi rakkee. Ni qabdi garuu. Nadibe Suudiin ni qabdi dhugaanu meeshaa moo Ameerikaa abdatti? Ni qabdi meeshaan isiin qabdu sana ammoo gahaa miti. Wallaahi. Wallahi gahaa miti. Haimaal dheengadda namtichi deemee xayyaara F-16 abbaa meeqa bitatee hin dhufne doolaara tiriliyoonatti dhangalaase. Xayyaara ammayyaawaa jechuudha. Xayyaara ammayyaawaa kan Itoophiyaan beelaa ofi jirtu kan. Itoophiyaan kadhattee dhabde xayyaara dila kana gurratanii dhufne xayyaara sana abdatee timte kaa. meeshaan isii gahaa miti garuu. Dheengadda fidate xayyaara lolaa fidate. Jira jirtu. Hifoo azanarran jira obsaa keenya wallahi laazim. Osoo jaarsaa buna qaciriin duudee mane. Wallahi safaata. Laa hin duutuuti samaalee dheengadda. Abshir kullee rabbii jira. Na dubbisiin siin jeemi. Wallahi obsaa keenya irraan fadhaya soorii wallahi. Ammas dubbisa. Ayyee hoggaa asirraa gabbuute na dubbisi dhaga'i laali ummanni sun meeshaa ni qabanii hajattan kana hin qaban ummanni sun biyyi sun hin qabdu meeshaa biyyi maatii jirtu tun maqaan dhooyi nun hin qabdu. Oomishuu hin dandeessu. Laali meeshaa waan hin qabneef xayyaarri isii bira jiru guutuun rimoonni wanni dha jira Ameerikaa jira. Adeeroo maal taate xayyaara baatii dabarte xayyaara F-16 fidattee hin dhufne. Obboleessa kiyya na dhaga'i hooppiidhatte kannanii isaan maallaqa guddaa elmanii tafa dubartiidhaa agarsiisaniiti isaan bakka silaa tiraaliyoona mallatteessan bakka silaa miliyoona mallatteessan tiraaliyoona jeeroo duuba kana guutan tafa kontiliisaa raayisis mallatteessan. Haayee dhaga'i xayyaara achirraa fidatteeni miti haa uummata Imaaraat Yaman keessa ariiteen. Daradamiin gootee guyyaa lamatti. Anillee waan xayyaara Saawuz Afrikaan qabdu Suudiin hin qabdu. Suudiin ammoo maallaqaan dhaga'i Suudiin maallaqaan Ameerikaadhaa fi Awustiraaliyaadhaa fi Kanaadaa bituu dandeessi. Garuu ammoo sammuudhaa zabaatiidhaa isaatiin morminiif kan qabdu bar. Anis lafa sanis ni beekaa lafaan amma jirus ni beekaa. Rimoota isii Ameerikaa harkaa qaba. Ameerikaadhaatu harkaa qaba. Amma Suudii wanni isii aarsu jiru jaarsaa turraa. Jaarsi hoggaa jaartiin dhaamte ni lolti. Tana Akkas paaralaayis gooti. Oomshaa kana fudhadhuu gali jaalatuma remooti irraa harkaa fuudhanii meeshaa duwwaa qabatee gale. Eela alquurree dubbisu. Kuulee kan isinii maana dhagaye. Mee beeku takka ustaata na dhagaye. Oggu takka naadii silaan waan tana asirratti waan takka tanii isiniif. Alarammaa himuutillaa kun sawaajan. Afaan Oromoodhatti Arabni hanqa wal qixxaatu hunduu jan. Alarammaa bishindoom kabeer illaa dubbijan. Dhaggeeffadha. Kana jechuun Arabni furdaa hin qabu, guddaa hin qabu, furdaa malee jaan. Maaliif jennaan matala tokkootu jira. Tinsaalli halaqaa je maatinsaalli hazaqaa. Ha uumanii irraanfattii, ha ureen irraanfattuu je. Suudii Ameerikaadhaatii tuure.
Na dhageenya sittiin. Laal waan kana jeef taa'umsa bara 2004 bara 2003 baatii 8ffaadhaa Masritti taa'umsi tattaa'amte. Yeroo taa'umsi tattaa'amtu Mahamad Umar Al-Gaddaafiin maal jee hoggaa gartee Husnii Mubaarak dubbachuudhaaf ol ka'u uskutijjis yaa ibna raqqaasaa ana daariin na ummak jeen yaa ilma haati isaa raqqaasaa jechuun ilma haati huccuu irratti hudduu murattee walliftu dhaabbadhu jee wallaahi masruma keessa taa'ee kana Husnii Mubaarakiin jee Mahamad Umar Al-Gaddaafi rabbi ramataa godhuufi. Amma kana kasuudiidhaa ka'ee Malik Fuwaad harka baase Abdallaadhaa jala deemaa wiilchariidhaan deemu jira yeroo sanne inni paralaayizii ni beeytaniimi kana hoggaa inni harka baasee inni silaamaan tana dubbachuudhaa ka'u uskutijjis yaa mu'awwiq waahid akbar maratal Ameerikaa ante jeen yaa naaftitti ijaartii Ameerikaa guddoon siiti taayii jeeni dhaggeeffadhu amma gaa asirratti osoo dubbataniititi ka'anii taa'umsa san fixanii gabbaan sijaaraa guddoo isaa shan shidateeti maal jeeni al-arab saddeytu aliyoon jennaan aywaa saddeynaa aliyooma laa ubramaani saddii aliyoon saddeynaa arab jeen akka gartee nuti wilii waliif hin galletti nuti waliif gallee jirra jedha Oromoodhaa kana jechuudha. Maaliif foon bashoon nyaatan isaanis arabninis foon bashoodhaa nyaataniiti aangoo wal harka reebaadhaa jiranii jechuudha. Osoo isaan akkasii wal harka reebaniiti Mahamad Umar Al-Gaddaafi nyaatanii Saadaam Hussein du'atti muranii hoolaa iidaa godhanii Khaaminee kunoo dheengadda akkas godhan. Namni ammaan tana Suudii meeshaa ni qabdijuu bar Makkaa Madiinaa lafa Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam Madiinaa muna lameen Yahudaan hin seenin jee waraana Ameerikaadhaatiitu bara eeguudha jira Suudiidha maal taatan ummata keenya hay eenyu eegu jira amma dheengadda yaa jaarsa kiyya eessan na dhiiftee deemta nuti eessan nu dhiiftee deemta Ameerikaan dheengadda biyya 15 keessaahi namoota baafatte 15 eenyu Suudii Israa'el Iraan Yaman Omaan sharqa loosa kana hunda keessaa namni kiyya akka bahu wette Ugutaan isaan sa'eebaa beek wajjir dhaggeeffadhu bar ijji dhuftu namuuta fi qabata janiimi amma waziira khaarijiyyaa maqaan dha'u biyya